Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam ooltan, hordoftoota kiyya? Nagaa fi fayyaanaaf qabdanii? Anis alhamdulillah. Arras viidiyoo ajaa'ibaatiin isinii dhufe. Gaa yeroo hunda ni beeytanii, viidiyoo ajaa'ibaatiin isinii dhufaa oola. Ta'arraafa ajaa'iba ajaa'ibaati. Hayyee, haga akhiratti na wajjin turtii gaarii godhaa jechuudha. Dhiiraa dhalaa, nama hedduu, nama hunda jechuu. Viidiyoon arraa tun isin hundaa fi akka gaariitti turtii gaarii na wajji godhaa. Maaliin isiniif ni beeytanii arra? Maaliin isiniif? Kiniina, taableta, Perfectiliin isinii dhufee jechuu. Cream maali gaa, kireeman ja'a miti. Kiniina ajaa'ibaa, kiniina maasha Allah bakka meeqa cufuu jechuu. Hayyee, maali Perfectil? Ani yeroo hedduu maali gaa, hottee, rakkina hotteetiin qaba. Rakkina hottee giseen isiniin jedhu, hotteen tiyya, oh sorry, hotteen tiyya daftee hin dheerattu. Khafiifa, yoo dheerattes khafiifa ni dheeratti, garuu haalan khafiifa. Bishaan meeshaa dhiqutti takkaa'u kan mangalaafsii godhadhee dhiqu, meeshaa dhiqutti takkaa'u, waanuma adda addaa, waan basiixatti, yoon amma masalan kursii qabee takka meeshaa qabee qat jettee muramtii jechuu. Fa gizee hundaniin aaraa, gizeen bakka hiriyoota kiyya arkee, gizeen an hay maaliif annaaf dheerattee bakka hin geenye jeetiin gubadhaa jechuudha. Fa akhira hedduun cinqamee, yaani paarmaasirraa zayita adda addaa, muqawwiyaata adaafiraa jee takkaa'u, waan kotte jabeessitu jeetiin hin bitadhaa, zayita waan adda addaa gubbumarra dibduu jechuu, galgala galgala yeroo raftu. Fa hagas mara faayidaa guddaa ittiin arkanne. Fa san booda fira jaarsa kiyyaa tokko jira, pharmacist, istishaariidha. Istishaarii jechuun maal jechuudha? Istishaaruma gaa, istishaariidha. Yani paarmaasii baratee jira ture, pharmacistiidha, pharmacistii guddaa jechuu. Fa ani yeroo hundaa zayitan eega jarrabin hin qabu, waan adda addaa waan inni hin jarrabin hin qabu, muntajaata adda addaa hunda jarrabe. Hotteen tiyya ni dheeratti, garuu yeroo dheerattes naaf hin turtuu, ni cabxii. Maali rakkinnii je'eetiin hin gaafadhe jechuu. Jennaan naan jee, qaama keessa nin beeka, akka duraanillee yaani viitaamiin tokko tokko qaama kiyya keessa irruu akka taate, saniif hotteen laaftuudha. Yoo dheerattes yoon akka daddabsanii dabdii ni cabxii, hafiifaa jechuudha. Naan jee, viitaamina adda addaati qaama keetiirraa irruudha. Saniifuu wanni si fayyadu Perfectilii naan jee. Hububa Perfectil kana faayidaa guddaa qaba. Rifeensafis, akkasumatti fuulafis, takkaa coraafis, qaamafis jechuudha. Akkasumatti hotteefis faayidaa guddaa qaba. Aynata sadii jira, aynata sadeen irraa aynanni bareedan hawaa hunda of keessaa qabu kanaa je'ee naaf himee jechuudha. Ayina sadii jira, sadeen irraa bareedan ni jira. Bareedaa saniin asirra isinii kaaya. Kunis bareeduma, garuu an kanan eegalee jechuu, kaan dhabeetiin kana bitadhe. Hedduu hedduu bareeda. San booda mana galee searchiin godhee jechuu. Maal qabaa, faayidaan isaa maalii jee gisee ilaalu, wow, waa hedduun irraa arge. Vaayitaamina adda addaa, vaayitaamina hedduu inni qabu, hawaa hagam fedhe nyaachaa oolu, vaayitaamina dila kana bikka takka walii qabee nyaachuu kan dandeenye, fudhachuu kan dandeenye keessa arkee jechuudha. Ni beeytanii faayidaan isaa guddoon maali? Faayidaan isaa takkaffaa, faayidaa isaarraa isinii haa himu. Waa'ee isaa akhiran isinii himaa jechuudha. Hayyee, faayidaan isaa maali ni beeytanii? Takkaffaa, rifeensa nam tokko tokko, an keessafuu bikka gurraa tana, gisee hunda yumkin yeroo irra furraa takka yeroon wanni ija irraan isaan beeku, mataan kiyya bikka tana hafiifa tahaa deemaa jechuudha. Gisee takka takkas bikka tanaayis haffafaa deema. Nam tokko tokkos jidduu kanaa haffafaa deema. Nam tokko tokkos yani rifeensuma kee kana bikka adda addaati hafiifa tahaa, yani qullataa rifeensi dhabamaa deemaa jechuudha. Killeen du'aa deemti, bakka rifeensa tana biqilchitu du'aa deemti jechuudha. Faraagaata rifeensa keetii takkaa qulla qullaa bakka rifeensa keetii siif guutaa jechuudha. Akkasumatti rifeensa kee cabaa yoo qabaate cabaa sirraanii dhoorkaa. Akkasumatti rifeensi nam tokko tokko, kiyyaama akkuma tana dura isin himetti sabqaa godhadhee, rifeensa kiyya yeroo mushuxu, yeroo dhiqu akkanatti bu'a. Hagan yaani mataan hundinuu kufaa je'ee sodaadhu takkatti jechuudha. Kana hunda siif haala yaani akka rifeensa kee heddumminaan hin buune godhaa jechuudha. By the way, namni rifeensi isaa firii 100 ol bu'u, gisee mushuxxe mushuxaa wajjin kufu, mataa normalii miti. Namni rifeensi nam tokko normal ta'uudhaaf takka xabiicii ta'uudhaaf haga firii 100 kufaa jechuudha. Firii 100 ol yoo kufee mataan kee rakkina qaba, takka rifeensa kee rakkina qaba. Saniifuu deemiti doktora istishaaraa godhi. Maaliif 100 ol kufnaan rakkina qabaa jechuudha. Fa'aan yeroo sanitti mataan kiyya haalan kufaa. Wallahi yumkin baatii 3 hin geenye, baatii 3 hin fayyadamaa jira. ما شاء الله ما شاء الله. أول حاجة فراغات نخي قوتي كل كل سنين جيسن أن يعني ما شاء الله ما شاء الله لقاء وان جدا إرارك ليه أكسمتي أبان دابتي بؤون نرى دابتي مشطان مشطان ما شاء الله مشطان خير فين سهدو أكسي سنين أكدراني سنين كبو أكسمتي وزير فين صف رفين سخية أوسو كاويان قول أنت كأوسو هنتوكوسين كريمك أوفان رفين سخية لمعة أجائبك أبا يعني بريد ميلا جتشو لمعة جتشو إفا جتشو تكوزي أجائبك أبا جتشو خن هندي يعني واني أما يرو باتي سدين تنخيسة أركي جتشو لا الرتي أركي خنا فايدك أبا خنا مالي أما سجورة فولة يعني ركينا aduudha rakkina aduu gizeen isin jedham tokko tokko fuulli isaa aduu keessa deemuudhaan ni gurraachamaa ni gubataa kanas sirraa balleessaa akkasumatti nam tokko tokko bugaa adda addaa qabataa kanas sirraa balleessaa nam tokko tokko fuula malee qaama isaa irratti yani haga fedhe bareedaa ta'u fuulli isaa wazii hin qabaatu takka hin ifu takka yani akkasi fuula jira jira hin fakkaatu jechuudha. Kanas maasha Allah akka nama viitaamina hedduu fudhatetti fuulli kee wazii ajaa'ibaatiin argamaa jechuudha. Laa ilaaha illallah. Akkasumatti fuulli kee qaamni kee wazii ajaa'ibaatiin argamaa jechuudha kiniinuma kanaanii beeka. Akkasumatti hotteen duraan hin dheerallee ni dheerette duraan ni dheeretti garuu hin jiraattu ni caccabxii jechuudha. Waayoon qabee ni cabxii akkasumatti laaftuudha akkasumatti gishrii baasti gizeen isin jedhu hottee takka takka akka gizee akkana goote bikka lamatti addaan kun caatu hin jirtu hotteen xiyyeessanirraa turte jechuudha. Kun hundinuu vaayitaamina irrinarraayi fa kun hundi dhaabbatee jechuudha ni dhaabsiise ana ofirratti ilaale inni gizee qaraatan yani sarchi gootan beeytan akkas isiniin jaa فعلا دبينتون هندي أن رتي أركيتين جرا جتشولا أكسمتي جوليت أنا مالي نقولا ربي سانا أجلت بس أكو من إسنين جاء فايدة واحد دولك أبا ريفين سفيس فولف تكا قامف تكا بصفة عامة جرا لف فايدة قدك أبا كسمتي خطي خطين ديرني خطي دفتي جتشبتو خطي قشري باس تفتح كنجاتو سني فكون هون دافو دواء لا جتشورا جربتني أركيت الإسنيو هاي مالك أبا فيتاميني إنك أبو مالي جنيه ولا لا فيتامين تكفى فيتامين A أبا خلاص لما فا فيتامين B1 أبا B2 أبا B6 أبا B12 أبا جتشو أكسمتي فيتامين E أبا فيتامين E فيتامين C جتشون خنين يعني جرا أكسمتي ريفينسف دلقان إنساني دلقة أجائباتي خنين ملي فيتامين D أبا جتشو حسابا قامة فيتامين ميك فيتامين هدو دي لخنا بكتك وليك أبدني إسن قامة خيسن خرا نياتشوتين خنوني دندسني خان فيتامين أما إسن هيم خانة هندا أجتي أما اسمالك أبني بيتني فيتامين زنك أبا ايرون قبا بوتاسيوم قبا سيليكون قبا كولاجين قبا وان يعني وان هنقبني هنجرو يچوني دندسن هدو فيتامين قام خينيف برباچيس هندني قبا جچودا حديد قبا نحاس قبا وان اد ادا قبا فيتامين راي جچو انا اكافان عربيتين نسنيما اكافان خينيتي هم بيخو دي فما نغودا غرو فيتامين هدو قبا جچو فيتامين خن هندا حالا نياتا قفان خرا نياتتين فيتامين خن هندا فيدموني دندنيا يو دغان تاتي فيدمون دندنيو جچو قسمتي بزري رمانتي في بزري عنبا قبا خنين هندرا جتشورا يادا هجم تكا نفيدا خن هندنو خنا فري تكا قويتي جانا جزيا خات نياتو انت كسمتي قلقلة يرو رفوف ديمتو ليك امسودان اتي فيتامين دي لا خنا هندا بكتكا وريك ابدي جتشورا فولا خيتف نظارة اجا فولا خيتف نظارة تكاو وزي أجائبة خنا رفين سخيتي وزي أجائبة خنا ركوري فين سخيتي هند نجاتي جتان أكسمتي ركوج أرا خيتي تس نجاتي جتاني أكسمتي ركور خل مالجا خطيتي تس أكسمتي نجاتي جتاني جتو كنينو ما توكيتش خنا واحد دو فيدمتا كنينة خنا هدو هدون إرا فيدمي باتي صديق أوفا خيستي واحد دون إتي أركي هالا كنينة بريدة لا هالا وان فيدمي فهالا إتي إسين نصحة جتو تكاو إتي إسين gorsaa jechuudha. Hayyee aslii isaa kun asliidha la asliidha yani aynata sadii jiran isinii jee aynanni tokko rifeensa hundaaf ni dalagaa garuu irra hedduu hawwattoodhaaf dalagaa aynanni tokko hundaaf ni dalagaa irra hedduu coraaf dalagaa aynatni sadaffaan waa hunda dalagaa jechuu yani hottees rifeensas Cooras ni dalagaa kana asirran isinii kaayaa jechuudha. Kana barbaades kunis bareedaan kanan fayyadame garuu. Akkasumatti warri shaampoo rifeensa coraa, yaani xillee rifeensaa iltihaaba qabuuf nagaafattan, asirran isinii kaaya jechuu, akkan hin irraanfannee fi viidiyoo tana deebitanii maqaa shaampoodhaa laaluu dandeessanii. Kana fakkaata viidiyoon kiyya, haala basiixa takka, haala salphaa tahetti. Kiniinni kun kiniina ajaa'ibaati, qumbulaa ajaa'ibaati, takka boombii ajaa'ibaati. Saniifuu fayyadama, laalaa, isinuu jijjiirama isaanii arkitanii. Fa'aan sadii fixeetiin jira, kun ka afuraffaati. Ka afuraffaatis guyyaa 5 gahee ergan fudhatu eegalee. Fa kiniina haalan haalan bareedaadha. Hayyee, viidiyoo tana warri ilaaltan osoo like fi subscribe hin godhin hadaraa hin dabrinaa. Bakka tana laazim like godhuu qabdanii, akkasumatti subscribe godhuu qabdanii. Akkasumatti shamarran biraa hedduu waan akkanaa barbaadaa jiru jira, isaaniifis share godhaa, nama beeytan hundaaf shareaa. Hayyee, yeroo teessan qaalii naa kennitanii na wajji turuu keessaniif hedduun isin galatoonfadhaa. Hayyee, nagayaan naa tura, nageetti.